immoo aangoo gadaa waggaa 8 harkasaa turfate har'a meelbaaf kennuufi. Dargaggeessi kanaaf dhiichisee maggala, jaarsis kanaaf geerara. Hanga yeroon ga'ee baallii waliif dabarsanittis miseensa isaanii waliin lafa dhiitanii dhukkee kaasanii taphatu. Birmajiin jirma qabatee dhufeera. Qotisuu isaa meelbaaf kennuuf waggaa 8 mootummaa ture. Birmajiin hojii hawaas dinagdee garaagaraa irratti sirmaachaa ture. Biyyi akka guddatu, dhibeen hamaa akka biyyarraa badu, hattuu sobduuf mortuun akka badduufis abaaraa ture. Har'a bara mootummaa isaa fixee aangoo dabarsuuf qophaa'eera. Ani miseensatti Birmajii gadaa amata saddeet malkaatti qaleetan tulluutti qaleetan eebbisee gabbisaa je'ee seeran gabbisee waaqas roobsinee rabbis kadhannee waaqas roobsin biyya isin itichina lafti isin magarti midhaan isin magra barri keenya quufa gadaan teenya quufa roobaa nagaa eekkan irra turre. Amma immoo amata saddeet akkatti moo'ee akkatti hojjenneet amma immoo quxusuu keenya jira. Quxusuun keenya meelbaaf amma eebba kennin isaanis immoo amata saddeet akkuma moo'ee itti moo'an malkaan an gabbar ee tulluun an itti bahee ba'a hin gabbara hin horsiisa waaqa roobsa eebbisuu hin barsiisa abaaruu hin balleecha akka kanaan noorre ee karaa kiyyarraan goriin hin jeen akka kan. Foolleen gaachana biyyaati. Taphatee taphachiisa. Nama seera darbes ni gorsa. Barmaatileen miidhaa geessisan akka hafaniifis ni qabsaa'a. Michilleen waggaa 8 foollummaan tures har'a baallii dabarsuufi. Dhaggeeffadha gaasofni waan giseeti. Maqaan kiyya miidhagsoo borisheeti. Biyyi kiyya boosati Oromoo afaan hoodati. Ilmaan halafu huupheennati. Seeran dubbachuun uumaa abbaa keenyati. Barri fafeen lufe, barri gaariin dhufe, nageenyi wal fufe, ilmi Oromoo ammanaa achi nafu kufe. Foollummaa fudhannee asii seeran dabarre, duuloo quxusuu keenya hin ulfeeffanne, hangafa keenya, Birmajii abbaa keenya, meelbaa hangafa keenya hundaa ulfina kennineefit. Eduu seeran dabrin hoggaa 8 guun amma immoo hoggaa 8 erga guunne asfaaltii nu baafnee diriirsinee tolchine kana duuloon akka dhadhaa zayitii irratti gannu naqee barri bara nagaa nu ta'ee isaanis akkuma keenya kanatti rabbi gadaa dhanga'ee waaqni aan hulluuqsu rabbi isaan haa godhu hojjaan keenya shaggaadha an isaanitti rabbi shaggaa haa godhu. Haqa isaa sarbame immoo falmuun adda addatti falmuun cimee deemuun tokkummaa isaatiin jabaachuun baheessa hamma haqi isaa deebi'utti. Haqi isaa kun immoo karaa dimookiraasiitii karaa federalizimiiti jedhee waraqata irra jira. Kun attamitti jiruurra oolaa jira kan jedhu gaaffiidhaan amma Oromoon kan gaafataa jiru. Gaaffiin kun ammayyuu hin deebinee jedhama Oromoon. Kanaafi kana deebisuudhaaf immoo of qulqulleessuu, dura buutuu dhugaa ta'uu, dhugaadhaan haasa'uu, namoota walitti qabanii dhugaasaa itti ibsanii
barsiisu barbaachisa buqqee duudaa bishaanin lixuedha oromoon itti himanii akka himan sanatti oollaan rakkinni hin jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya walitti deebineeti kan nuti jirru OBN irraa kan isin bira ga'u qophii dhiyaana galgalaati kan daawwataa jirtan waan waliin jirtaniif guddaa isin galateeffannaa. Amma immoo miidiyaaleen gurguddoo biyya keessaa fi alaa maal haasa'aa oolanii mata duree isaanii maal godhatan kan jedhu daawwattoota keenya biraan ga'uuf deemna. Odeeffannoo biyya keessaa paarkiileen biyyaalessaa gaarleenii balaa ibiddaa qaqqabeen guyyaa 4ffaa isaanii lakkoofsaniiti kan inni jiru. Balaa ibiddaan kun hanga ammaatti siin to'atamne hirmaattonni namoonni jiraattonni naannoo poolisii naannoo Oromiyaa raayyaan ittisa biyyaa balicha to'achuudhaaf qindoominaan hojjechaa akka jiran beekameeti kan jiru. Kanaan alas immoo namoonni balaa kanaan shakkaman yookaan immoo ibidda kana qabsiisan jedhame shakkamanis to'annoo jala oolaniiti kan jiru. Odeeffannoo kana miidiyaalee biyya keessatti kan qabatee bahee gama biraatiin dhimma kontiroobaandiiti kan argannu. Kontiroobaandiin naannofsi inni yeroo ammaa iddoo garaagaraatti taasisaa jiru ammas cimeetti dhufee haalli qabiinsaas cimeetti dhufeeti kan inni jiru. Yeroo garaagaraatti qaamaatti kan turanii gara maallaqaatiin gara meeshaalee garaagaraatiin sochiinsaa yeroo ammaa haalli inni itti qabamu bayyachaa dhufeeti kan jiru. Guyyaa kaleessaas yaabeellootti keessa yookaan immoo iddoo to'annaa yaabeellootti moobaayiloota harkaa yookaan immoo bilbiloota socho'aa 1780 ta'an to'annoo jala oolaniiti kan isaan jiranii. Konkolaataa fe'iinsaa lamatti fe'amanii odoo isaan imalaa jiranii namoota dhimma kana sochaasan yookaan immoo namoota kontiroobaandistoota kan namoota afur wajjiniin to'annoo jala oolan jechuudha. Miidiyaaleen biyya keessaa baay'een isaanii gabaasanii jiru. Iyyee keessumattuu egaa jijjiiramni Itoophiyaa.